Si dhukkubsuu. Dhukkubsite dhiisi karaa biraa dhiisi. Si dhukkubsite. Kan jee. Dhaabnuun kiyya mookeeti maal taate? Inni dhukkubsite. Laa laa hin jee bara. Suuta jee. Si dhukkubsuu dhaabbadhu hin jee bara. Si dhukkubsuu. Akka amma dura intala walirratti hafan san akkasitti walirratti isaan hambisuu ta'a. Sirriitti godhee deemin eega waan godhee fixeen san booda viidiyoo takka takkaan isinii gad lakkisuudhaa tartiiban. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa egaa gara jirtu isiniin jecha dhufeetiin jira akkuma ilaaltanii gartan sanii egaa aaneen ijoon aaneen fide sun intala deera kiyyaati intala abbaa kiyyaati. Haadhaan nu adda malee abbaan nu tokko akkuma jirutti jiru sanii mee gaa miyyoo tan ammallee gaafa san wajjiinin ari'e gaa na deebisanii walitti nu fayyisanii mee gaa miyyoon tun amma siin nama amma bahara irraa dhufe amma taaliba dhufte eegaa suuqan geessee waa bitaa fi jeetiin gabbahanii ammaan tana wajjiini mee kaameeraa waalladheetinin aanee kana isa laala akka mijiyyoo tanaa fi inni obboleeyyan ta'anii fi akka obboleeyyan hin ta'in kaameeraa waalladheetinin manaa hin deemu naa deema manaa hin deemu naa deema ijoolleen kophaadha mana jirti kara ijoolleedhaa deemii jeetinin irratti daawwala itti hima kaameeraa waalladheetinin manachaan sun keessatti ofadha akkanumaa wajjin mee nafaana turaadhaan isin jaa waan dhiira isaan dhufanis waan isaan godhan akka isaan obboleeyyan taate akka isaan wal jaalatan walla kaameeraa tokko asitti awwaaldeetinin tokko alaa viidiyoo irraa maraa akkasitti viidiyoo irraa maraa mee laalee gaa inni gaa waan isaan dhiisu waan isaan duraan si deebi'ee taana naanan an akkasitti siirii isaa itti deebisu jechuudha. Akkanumaa wajjin nafaana tura. Akkasitti siirii isaa itti deebise sila siirii jalaa isa baasee jeetiin taa'u jira hin dhiisu gaa inni ammallee dhaluma naanneef taa'ee. Meenumaan eega'uu tan warra ittuu laalaa. Asitti na awwaaladhee jira kun kaameeraadha. Hin arganii gidee ol seenanillee waan isaan dalagan kaameeraa viidiyoon irraa naa marti akkasitti lafaana turaan isin akkuma ilaaltanii agartan kana mee aanee akkatti sadii sun ta'u siirii isaatiif deemsa deematiin siirii itti godhee san booda deebi'ee viidiyoolee isinii bara. Akka amma dura intala walirratti hafan san akkasitti walirratti isaan hambisuu ta'a. Aaneen gita dhalaa takka argee dhiisu akkamiin godhee jee sirriitti godhee deemin eega waan hin godhee fixeen san booda viidiyoo takka takkaan isinii gad lakkisuudhaa tartiiban akkasitti ilaaltan waan inni aaneedhaa fi obboleettidha jeetiin fidi jeen duraa wajjin ari'ee fidi jeen obboleettii tantee taate waan biritti jedhamu amma akkasittiin isa walirratti isaan hambisuu ta'a. Suutu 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 suutu. Yaa xiqquma dhaabbadhu waa. Suutu suutu. Dhaabbadhu. Allah suutu suutu. Dhaabbadhu. Suutu hin jee suutu akkana qab suutu suutu suutu. Eewa eewa. Akkatti. Eewa eewa. Suutu. Akka bakka godhee. Kana keessaa mi? Eewa. Bismillah. Bismillah. Suutu. Khalaas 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 dhiisi. Ni gaa dhiisi dhukkubsu jirta. Maal? Miila dhukkubsu jirta. Lala hin geenye dhaabbadhu waa. Suutu hin jee suutu na qabreet maal taate? Lala xiqquma si gochuu dhaabbadhu waa. Anna. Khalaas khalaas khalaas. Xiqquma dhaabbadhu. Ni gaa ni gaa. Dhaabbadhu xiqquma. Wayii na dhukkubsite. Lala si dhukkubsu dhaabbadhu. Dhukkubsu jirta. Si dhukkubsu hin jee bara. Suutu hin jee. Si dhukkubsu dhaabbadhu hin jee bara. Si dhukkubsu. Ni gaa dhiisi. Si dhukkubsu miti. Dhiisi khalaas abbayyaa seensa yaamna dhiisi narra. Si dhukkubsu hin jee bara. Inni kan godhu. Obsi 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 obsi. Si dhukkubsu obsi. Si dhukkubsu hin jee. Suutu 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 nan jabeessin nan jabeessin nan jabeessin. Yaa obsi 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 obsi. Suutu na Si qabee. dhukkubsu hin jee. Si dhukkubsu obsi. Obsi si dhukkubsu. Laa. Si dhukkubsu obsi. Si dhukkubsu. Dhukkubsite dhiisi khalaas biraa dhiisi. Si dhukkubsu. Kan jee. Dhaabnuun kiyya mookeeti maal taate? Kiyya maqaan kudha Si dhukkubsu hin jee obsi. Siyaa beekatti qabii ilaalee bakka dhaabnu. Kooti bana bitee sen. Eessa kutan isaan mana? Eessa kutan? Walaa rahaa waliin hin beekan. Biraa dhiisee namni kabayyaa Yaa qallee bana. cufi xaaqaas. Cufiree qabbana. Yaa qallee galtee kutaan gottee jira. Manaan deemu adeema. Ulaa banan dhiise. Dafaadha manatti deebi'aadhaatti. Ulaa bardoo deema haadha. Suuqa dhaqee deebi'a. Sahayee siin ta'e ayyar kun. Ulaamaa eeggan jechuun. Uff. Haa wallaahi haa. Maal ta'a? Maal? Wanta kallee hin taane hoo? Alhamdulillah. Amishii. Alhamdulillah amma taate ishee illee amma amantee mi? Eeyyuu. Nafa amma akkuma ta'e bira hin taane amantee bara. Amante. Kalaas amma. Amanan sana rabbumaan beeka. Rabbuma. Adammaan dangooti beerri biyyanaa akka fedhe waa beekte. Isii daran saahiboota isii bada beekte. Saahiboota ishee bar hundi isaa miti. Yaani isii immoo amantesi eeyisaa fidi gaafadhu hin haftu nu jedhe. Wallaahi anammaa san gartee wanni isin jira. Bitan dhuftee miti. Dhiira taa'anii taa'anii jira ittiin namallee dubbistee garte. Facebook biyya taa'anis jira gurran qabatin. Wanni biyya batin maali? Dalagata. Dalagataa biyya batin dalagattee waan barbaachisu guutuutti hojii hin ta'e malee. Wanta kan jechuudha. Booti dhalaan meeqatti dhalaan nu itti na biraa dhalaan itti dhufa. Takka dhalaan gataan baatu hojiin isaanii maali? Kanuma jee dalagaa qabanii. Haa biyyaa barii isin irraanfatanii osoo bara maallaqa abbaan dachii gurguree yookaan horii dachii tokkotti qabu gurguree irraa ka'ee baay'ee san sanuu osoo ofirraa baasee wanni hin godhine dhiiraa deemte yookaan heeruma dhabdee biyyaa baay'ee gartee. Dhugaa nu kun nama kaayyoof biyyaan deemnu durumaanuu bara. Namni waan akkanatti seenu kun nama itti yaadee duraan kaayyoo yaanii waa takkan Eewwa. gahaa warra keenya rakkina keessaa baasaa jee itti yaadee hin deemin gartee samtuutu bisa dhufe dhiira jala akkasii fiiga malee Namni si guutuun sirriidha amma walaa saahiba walaa saahiba keeti kaayyoo qabu. hundi isaanii tokko hin jiru waan biqilaa baantu hundi isaanii tokko. Dhugaa gabu. Kanaafuu jedha karoora keeti. Deemi namicha wanta kan dhagatini hundaafuu waan fayyaadha. Kan huccuu farafaas. Miira kana dhukkubu jira garuu cuban miira tokko na dhukkuba. Mee gaddaa nama queetumu. Kan ture dhukkubu. Siille deemu kan. Na buqqee taatee hin beekne wallaahi waan inni na ta'e. Hin beekne na buqqee taatee waan inni na ta'e hin beeku hojjechuu hin danda'u. Hojjechuu hin danda'u. Maali? Hin beeku na dhukkuba. Ajaa'iba ajaa'iba isheen. Karaa kana dallaalli nu ari'ee zaaba dhaba gisee jedhanu. Eewwa. Booda deemuus hin danda'u dhaabbachuus hin danda'u. Baara gubbatti moo eessa? Baara gubbatti moo eessa? Egaa bahaa bahaa oluu gara gandagaa kan gisee yaa'u jiru. Eewwa. Achitti nu ari'a dallaaltichi yaa horii haa hin jee nu ari'ee miilli na dhukkuba. Dirqiidhaan ta'a. Mira kana? Asii eewu kataan. Lafa tana? Ee. Duuba abbaa keessan tokko illee jira. Ati beektu. Suuta na qabe aa suuta suuta suuta. Isaan nama dhukkuma. Yoo abbaa yaasinitti isaan nama. Laa na shukkume amma kan warra guddaa kan ta'u. Guyyaa oolu kamas baaziliin galgala na shukkume na guyyaa oolu. Wallah. Wallahi. Shukkume. Bismillah. Kanaami. Aa suuta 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 suuta. Yaa tokko mara godhuwa. Suuta suuta suuta. Allah suuta suuta. Dhaabbadhu. Suuta hin jee suuta akkana na qabe suuta suuta suuta. Eewa eewa. Akkatti. Eewa eewa. Aa suuta. Akka bakka godhuwa. Kana keessaami. Eewa. Bismillah. Ah Bismillah. ah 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 suuta. خلاص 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 dhiisi. Ni gaarii jira dhukkubsu jirta. Maal? Miila dhukkubsu jirta. Lala hin geenye dhaabbadhu. Suuta hin jee suuta na qabreet maal taate? Lala tokkuma isa jira dhaabbadhu. خلاص خلاص خلاص. Tokkuma dhaabbadhu. Ni gaarii gaarii. Dhaabbadhu tokkuma. Wayii na dhukkubsu Lala sin dhukkubsu dhaabbadhu. Dhukkubsu jirta. Sin dhukkubsu hin jee bara. Suuta hin jee. Sin dhukkubsu dhaabbadhu hin jee bara. Sin dhukkubsu. خلاص abbayyaa sinsa yaamna dhiisi narra. Sin dhukkubsu hin jee bara. Inni kan godhu. Obs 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 obs. Sin dhukkubsu obs. Inni kun jira. Bakka dhiisirra. Abbaa yaasin sayyaa malee laa dura dhukkubsaa dhiisuu. Yaa akkasitti lubbuun qabsoo qabsoo qabda. Dhiis abbaa yaasin nama beeku nama laala akka keetii kun ammatti waa wayii takka kana buqqeen garree Awwan deebisu amma awwan deebisu jira. Shukkuma Kanaas guutuu namni kan nama qabe naa harka jiraa kana harki dhiiratiif dhalaa adda amma waan qabe dhukkuba kun dhukkubsaree. Lafeen tuni bara. Dhiis namni beeku haala deebisuutiin hin dhukkubsitee. Abbaa yaasin sayyaa malee inni irraa dhiisii dhukkubsu jira. Akkam isin gaafsan seera gargaree. Akkana na jiru osuma deemu jiru akkana na jala shillee. Ammoo dhaabbatu hin danda'u dirqee suuqa keessaa dhufee barreeffa. Deemuu dadhabee. Amma dhukkuba akka malee. Kanii dhukkubbii naa biti kan gabbayee. Kanii dhukkubbii naa biti. Kanii dhukkubbiiti. Kanii dhukkubbii dhagaa waan jiru fakkaatu buqqaa ogeessumaa deebisaa beekee. Nin beekaa bara akka buqqaa ogeessi deebisu. Yaadee kuma idina ciisee bulee boruu gaana ogeessuma deebisu sun na fiddu. Maal si amma nasi deebi'amu jira amma si dhukuu jiru. Hangan deengata dhufe mana kana deemee manaan deemnee. Amma gidan suuqa keessaa qabbanaa mee rooba jira. Ewa. Saniif nu dhukkubuu jira akka malee. Akkasii. Qilee faa qabsiisanii silaa fidanii akkatti irra kaanii nama shukkuban malee qabbanaa kanaan akkam hojii harka jiraa kanaan gidan qabdu na dhukkubaree wayi. Haadha si dhuuni wanni si jibe gaazexee fa'a. Eega akkasuma ilaalee na hidhi. Na shukkuumini anuma hidhi bas. Hidha malee na shukkuumina na dhukkubsitaa. Dhukkubsitaa. Obsi gaanfaa obsi tamam. Suuta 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 nan jabeessin nan jabeessin nan jabeessin. Yaa obsi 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 obsi. Suuta na Si qabee. dhukkubsi jee si dhukkubsi obsi. Obsi dhukkubsu. Laa. Si dhukkubsu obsi. Obsi. Akkan suuta na qabe akkan na qabe ilaala akkan na qabe. Kalaas si dhukkubsu si dhukkubsu obsi. Akkanaa miti akkatti buqqaan hojjeta wayii akkanaa miila adda akkana adda nama godhan malee yaaqii. Dhabbadhu waa. Si dhukkubsu. Dhukkubsata dhiisi kalaas biraa dhiisi Si dhukkubsu. Haan jee. Qaamni kiyya mookeeti maal taate? Kiyya bara qaamni kudhatu Si wayii. dhukkubsu jee obsi. Siyaaqii beekatti qabii ilaalee bakka Si ilaalee dhukkubsu taa'e. Bakka kalaas wayi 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 na dhukkube. Si dhukkubsu taa'e obsi gaa. Akkatti nama dhukkubanii akka na dhukkubu jirta. Mati jabeetu. Haa? Bakka isin nage maali? Maal? Maal? Maal ta'ee jirtan? Maal ta'uu jira? Hulaa kana irra ejjitee isin dhaggeeffatu jira bara. Allah. Gaddee biraa. Eessatti gaddee maal dalaguu jirtan? Migira kuu jira bira. Miila na dhukkubu jira. Kaameeraa. Haa? Kaameeraan si qaba. Kaameraa keessa? Kaameeraan sitti awwaalladhe lafa moola. Haa, viidiyoo jirtu haji haji haji. Viidiyoo. Laana.